Akkam jirtu kun Seeneet Intarteemantiidha. Ani immoo Waloo Seeneet Gizaachoodha. Har'a immoo sagantaa haaraa walaloo kan biraatiin deebinee jirra. Egaa hundumti keenya iyyuu ni beekna Oromiyaan biyyi keenya dachee bal'aa kan qabdudha. Dachee qofaa miti Oromiyaan kan guddoo taate. Sabni ishiillee saba guddaa, saba bal'aadha. Isaan alas seenaan Oromoo baay'ee guddaa fi seenaa himamee hin xumuramnedha. Kan biraas yoo kaasnu immoo aadaa, duudhaa fi sirni Oromoo illee wanta baay'ee irratti haasa'uu dandeenyudha jechuudha. Egaa ani immoo yeroo hunda walaloo garaagaraa isiniif qabadheen dhufaa miire. Har'a immoo egaa walaloo aadaa Oromoo, duudhaa Oromoo, safuu Oromoo kan isiniif ibsu walaloo baay'ee gabaabaa haa ta'us malee walaloo baay'ee bareedaa kan ta'e isiniif qabadhee dhufeen jira. Aadaa. Qabeenyi xabboo ganamaa, bokkuun ulfoo jalqabaa, galaanni gadi fagoo, aadaan keenya tuujubaa, aadeeffanni aadaa, safuun keenyaaf duudhaa, kennaan kan ganamaa, eebbi uumaa guddaa, miidhaginnii fi hawwanni, mijuu fi jifuu aadaa, addunyaa mara keessaa kan Oromtichaa adda. Har'a gubbaa dhaabbadhee as dhufa keenya yoon laalu, ilaa fi ilaameedhaan Oromoo fi Oromiyaa birqabaan yoon xiinxalu, yoo Rabbi looge malee uumama addaa bareedaa kan namaa biyya addaa safuuf duudhaan isaa eebbaa, aadaa fi seenaan isaa dilbaa, uumaa Rabbii kitilaa kan addunyaa kanarraa Oromoo fi Oromiyaa yoo laalle karaa maraa dhuguman sinin jedham itti dabalan qabu keenyatu caala hundarraa. Qomoo koo yaa boonaa koo, hayyuu koo dureessa koo, arjaa koo firfirsaa koo, qeexalaa bareedaa koo, goota koo gaafa rakkoo, qomoo koo abdata koo. Yaa abbaa mijuun mijataa, yaa abbaa aadaan hawwataa, addunyaatti argamtutti, bakkuma ati jirtutti, affeerraa koo naa simi, akka na waliin jirtutti. Dhangaa qomoo dhandhami, faaya Oromoon kuullami, shaashambaa jedhi booni, bookkisi gagarmaami, ancooteef buna qalaa, cuumboodhaa fi cororsaa, micciirraadhaa fi qorii, cuukkoodhaa fi caccabsaa, kashii, marqaadhaaf walirroo, dhodhoobboof qorsoddomee, dhangaan bishaan hin tuqne affeerraaf siif ergame, dhugaatii aadaa Oromoo, booka, bulbula dammaa, buqurii fi qariiboo, feetu bordee fi farsoo, abbuuqqatta ol fuutee, itittuudhaa fi baaduu, aayeetuu kan filatte, dharraadhaafan siif erge, dhangaa quuffadhu nyaadhu, corqaa kash itti gootee. Uffata aadaa Oromoo faaya keetiin kuullami, of ta'uun ofumaa fi eenyummaa keetiin booni. Arsii, Iluu Abbaa Booraa, Baaleedhaa fi Harargee uffadhu bashannani, sirraa bareeda kan kee. Kamiseedhaa fi Gujii, Wallaggaa fi Boorana Oromootu uffatee miidhagee ittiin boona. Faaya Shawaa fi Jimmaa, uffata aadaa Karrayyuu uffadhu ittiin buxxuuli, aadaa keeti yoomiyyuu. Eeboodhaa fi gaachana shimala kee qabadhu, daabeedhaa fi ruffisa kal'ee kee faayeffadhu. Safuu fi duudhaan buli, tokkummaa jabeeffadhu, affeerraan sifa haa ta'u, qomoo koo naa jiraadhu. Kana ture walaloon kiyyaa egaa isinitti toleera taanaan like gochuun dagatiinaa yaada qabdan comment jalatti naaf barreessaa subscribe warri hin goone subscribe naaf godhaa share gochuudhaan namoota biraa birallee akka dhaqqabu naa godhaa nagaatti.